Bara kamiyyuu sirna gita bittaa irratti malee Itoophiyaa irratti qabsaa'ee hin beeku. Imala ijaarsa Itoophiyaa waliin qabsoon uummanni Oromoo bilisummaa fi walqixxummaadhaaf taasisaa ture kuni wal simata moo wal dhiita? Mootiin Bahara Nagaash bulchu sun Doorii jedhama, Oromoodha. Eertiraa keessatti magaalli guddoo tokko maqaan ishee Baareentuu jedhamti. Waa'ee Booranaaf Baareentuu maal beekuuf maqaa moggaasanii? Jijjiirama asitti gaaffileen uummanni Oromoo qabatee ittiin qabsaa'aa ture kamtu deebi'e? Bita, mirga, fuuldura, duuba ilaaluun barbaachisaa miti. Oromoon guutummaatti bilisoomeera. Period. Egaa gaaffiin qabsoo Oromoo kun deebii argachaa jiraate maddi rakkoo nageenyaa Oromiyaa kun maalidha inni? Kaayyoo ganamaa jennee walabummaa inni Meeccaaf Tuulamaa taanaan ganamni keenya waa'ee walabummaa jarri hin kaasan. Daangaa amma jiru kana kan sarare tokko Goobanaa Daaceeti. Waliigaltee Piriitooriyaa kana ifatti diiguudhaan waraanaaf of qopheessaa jira. Namoonni kaleessa nuti mana hidhaa keessaa baasnetu bosona galee warra kaleessa hidhe wajjiniin hariiroo uummatee qabsaa'aa jira. Maaliif harkifate? Maaliif galma ga'uu dadhabe? Kan biraa dhiisii hoomaan waraanaa biyyoleessaa illee achi hin jiru. Guutummaatti of bulchu. Maal barbaacha yoo jettee gaaffii dhugaa hin qaban. Dhuguma uummanni Oromoo abbaa dabareetti hammaarrachaa jira moo waan isaaf malu hin arganne moo akkamitti ilaaltu isin waan kana? Kan ofii qabateetu kan kee immoo kan waliiniiti, waliin qooddachuu qabna, qofaa kee murteessuu hin dandeessu jedha. Kun walqixxummaa jibbuurraa kan maddudha. Mariin ABO Shanee wajjiniin taasifamaa ture jira. Maalirra ga'e? Oromoon Itoophiyaadha. Itoophiyaan Itoophiyaa irraa hin fottoqu. Turtii Muummichi Ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad dhimmoota siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaa irratti Oromiyaa Broadcasting Network OBN waliin taasisan guyyaa dhiyootti nu eegaa.